warkeen babaaroo fafayyaa nageenyi keessan baraadha daadoo namisa waliin jirkun najaarraa gollisaati mirga bitaa ilboruuti ilgalchuu fuula san jirtan cufaayyuu yaayuu san dhiyeessee dhiyaadhatun qoomiteen ta gorof miidiyaa torbaanii marro tokko filatessaniin baatu akkum qoomiteen ta dabarte keessatti san beesis qoomiteen ta gorof miidiyaati waan aadaa waan argaa dhageetti waan jireenya jiruu nama jira waan jaalala waan jibbaa waan barnootaatiif waan akka waan irraan dubban hin qabnu akkuma saniin jenna ardhallee qoomiteen waan seena nama yookaan waan argaa dhageetti keessa si tokko qabanneetti filatessaniin bahuu jirra qoomiteen dhiyaadha laayuu saniin jenna qoomiteen ta dabarteessa wanni dhibiin nutun waan gaaddis gumii gaayoo hammaan tan taa'u jira gadaa abba gadaa kuraa jaarsoo kuraati ay gaaddisuun keessatti wanni nu maqaa dhoomne akka waaqi afaan waltu nu qajeelche gosteen waan takkatti dubbiseettiin dubbii jidduu nama jirtu cufayyuu karaa dansaanii isiin buufattoo argattu duub gaaddis gumii gaayoo kan keessatti wanni marro 41 keessota malee gaaf durii dhaddachi gumii gaayoo jalatti wanni booranii wal mari'atee waan dubbii nam tokkoof nam tokko jidduu jira yookaan nam lam jidduu jira furiitii bir dabarteettiin booran ittisiitii badii booran hanqisiitii agas cuf deemtelleen injirti sun keessa duuba seenaa isanii dhoom kana waltajjisiimne waan sun isaniittim seenaan nu isaniittim seenaa jannaa hajabaa gootaa nami beek jaarsoo waada jedhaniini seenaa nam kana isaniittim nami kun dhalootiisaa gara teertaleeti mala teertalame hedduun hin beektanii haafaan dhibiin taltalle jedhaniini teertal namartii dhalatee artii guddate duuba gaafas gaaffinni jirkan sidiin booranaa ta'edha sidiin booranaa tun nami gosak dogoodii ta gereblee mariyaana garrii ogaadenaa fi ejjii ammallee horreef gosti dhibiin ta soomaalii walti daramteettiin booran lafisa irra buqqisiitii herregatteettiin booranaat jedhan gaaf kan duub waraan karaa sadiin booranaat jedhanii karaan qara haragannaale achiin daawwata akkitee booran haateedhaan lammeessitoon karaa malka jirmaatii sadeessitoon ammoo malka mariiti karaa malka jirmaatiin booranaate daawwaa taakkisiiftee achi wayaam kan cufayyuu lolti jedhanii ammallee malka marii haatee ammoo daawwaa taakkitee qadaddumatti booran haatee booran dagale sun qubat cufayyuu baqachiif jedhan duub jennaan booranii waan kan arge jennaan gattataa'ee dhiiroo biitii ayyuu badii nuti herreddayyuu lafirra nu waxaa'ichaa jirtiyyuu maan ta'an agatteteen wal mari'annu jen jedhan gaaddisii warri gaafas taa'e gaaddis dhaddach gumii gaayoo hammaan tan gumiin taa'u jirtu kan gamii gaafas walti dhuuf warri ayyaantuu warri jaarrotii argaa dhageettii uuchuun warri kophee darbu nami kun cuftinuu walti dhufettini waan boorana wal mari'at jennaa waan jedhanii akkamiin sidii dabsannaa jedhanii wal mari'atan yoo nami argaa dhageettiin himan haduub gurri isaa dhaloota cufayyuu keessatti dhagahaani nami kun booranaa duulee inni duhe sidiin tun booran hin dabsattu booranii sidii tan dabsatee lafti isaallee deebitii fi jedhanitti warri haawwaan kanim nam barbaadanii jennaan jaarsoo waada argan katartalee dhalate lafti inni qubate dibbee gayya jennaan farda walir naqaniitti nam gar isaa erganii warri haalleen dhufee olla isaatiin baanii ol duudanii biyyallee naga fuudhanii dhiiroo gattataa waan yaataniifillee nuttuu himtanii qabbaneeffadha sagalee sooradha jedhaniini warri kaan nu akka gattatee hin qabnu akka qabbaneeffanne sagalee sooranni hin qabnu nu erganiitti erga jabduu yaana ergaan tun erga booranaati waan booran laallataati nu dandeenye sagaleen soorannu jedhaniini ayyee hojii akkasii himadhaa jedhe jaarsoo waada yoo himanne sidiin booranaatee walii galtee booran balleessiitii booranaa dhuu jirti booranii immoo wal mari'atee yoo namni argaa dhageettiin himan ka booran keessatti generation dhuf cufayyuu yookaan dhaloota dhuf cufa keessa maqaa dhahan booranaa duuleettiin duhe booranii siditaniin dabsataa jedhee waliigal barbaadanii jennaan nam jaba si argan jaarsoo waada hojja akkana nu dubbitan siin ga'udhum innilleen dubbitaan dhagaye hojja booranii anin duule booranaa duheettiin lafti isaaftee fi gosti tun taafte taate jedheettiin fudhate waraanii fi walir naqatee cibraa fi fudhatee jaarsoo waada akka deemaa ta'e hadeemaa haduu booran kanaan wadhaamat wanni inni jedheeni gostiti ayyuun qabdu ayyuu gostiyya naa haawaa jedheettiin gaafat gosti isaa hawaxxuu wallisa duub gaafas waan kan gaafate ejen boorana si imnaa jedhee warri haalleen irra fudhateettini
inni khayettiin gama waraani fi dabre inni eegit dhaabate waat nafuri bul waat nafuri bulee lafti bariinaani waraani fi fudhatee cibra fi fudhateettiin ka'ee waraana dabre hojja achiin bahan ammoo fula hedduu waladhanii lafakka waraana lafakka malkaa jirmaa malka gannaale fula malka gannaaleef daawwaa waltu duudduuni malka marii ammallee malkaa halluutu waladhan fula tan cufaa waladhanii fula hedduu dabsatanii fula miishootti ammoo malkaa halluut jaarso waada nyaaphii dabsate is booran keessaa ijjees duub dabsachaa booranii inni waan hedduullee dhaadate waan hedduullee dhaamate waan sun hedduullee himanii ammatti qoomii qabaanneetti irra naasofnu malee hojja dhibii bal'inaan haasa'uullee hin dandeenna. Amma biyyitii eegi jaarsa waada keessa du'ellee dudduubatti hin dachaane waraanii fi dabarte nyaapha haallee dabsattee lafaak doozarmaanii jedhanii agas cuffageessite dabsachaan taboorana taate jecha. Duub eegi inni lubbuu dhabe jaarsa waada du'e waan gurguddoo lamatti ta'e booran keessatti wanni qaraa hakuu booranii jaarsa waadaatii guuti. Kun tun immaan tam gaaf qara inni dhaamate jennaan booranaan siibaamna warri kaan jedheeni maan jedhan gos boorana awwaxxu wallisaa eegi gaafasi hayyuu kaawanii fi agardhaallee nami tokkolleen hayyuu warraan hin fedhatu. Duub ulfin nami sun gostanaa duhee agarsiiftii jecha. Talammeessitu ammoo dhalooti liba waataati. Dhalooti liba waataa akkuma namichi hedduun beekama laaftu. Liba waata nam qarooman himanii qaroo akka liba waata jedhaniitiin akka fakkeenya fudhatanii jecha. Liba waata akki lootii isaa gaaf warra nafuri bule warra waat nafuri bule jaarsa waadaye gaafas abbaa warraa warri hin jiru jennaan jaartiin isaa aatoo qondhee daawweeni abbaa warraa warri hin jiru atin waan isa cufodeeffatte jennaan inni maan jedheeniin anini nan boorana duhu deemuu jedheeni. Yoo akkana ati nan boorana duhu deemu ani nan boorana dahu deemu abbaa warra warri hin jiru itillee lasiyaa fe rifanoon abbaa warra hartan teetii jetteeni innillee waan kan jala fudhate imbule ganam lafti bariinaani waraani fi dabre duuba akkasiin jaartiin ulfoofte haqarra ilmee hin qabne namisiin dhalti liiba waataat qaroo booranaati jecha. Dubbiin suniin akkas yaa seenaan jaarsa waadaa akkas fakkaataa bal'inaan hojja dhibiillee haasa'uullee hin dandeenna qoommi teessan akka dhiyaatanillee galata argadha oraa bulaa deebana dubbiin akkas.